ነው ሲያነም ተከት ፊንጫንስ ሱበር አላ ወከኝም እስከ ዛሬ የሆነ ድራቷን ጋማ መለክ የምቤኔ ፊንጫን ነው ፊንጫው ሰፍት እና ከም ፊንጫ አይነም ቤኔ እንጋ ከፊንጫቱ ፊንጫንት ወካረቢ ጉዲ ay gudi wajjira bar dhugaa rabbi gudii wajjira sababii caaltuutti lama ta'anii kaleessa miti viidiyoon suni albee fudhatanii ooshii ajjeesanii oolanii hawwii fi booneen jechuudha hin si fincees ani nama takkaatti si finceesisu bar jette bar ani nama takkaatti si finceesisu wedde amma gara baay'eetti hiikkachuu dandeenya waan ani baguma ra YouTube kana keessa qabante isi bara YouTube jetta hundaa kubaka amma gara baay'eetti hiikkachuu dandeenya waan kana ani nama takkaatti si finceesisuu danda'u wedde ayi boone akkamitti fincaa'ennuma ati ma obbeek daree washee yeroo si fincoote malee ayne ayya yeroo keenya rabbi maasi dhabaare rakkoo guddaa kana kanuma caaltuun baduu isheeti jechuudha niitiin kee ulfoofte abbeennaan eenyuun dhiira gootee taratiyaa egaa niitiin kee ulfoofte abbee guyyaa tokko fuudhaniiru dhiira lama ta'anii kaisaa ulfoofte kaisa tokko immoo ulfaa'uu didde niitiin kee ulfoofte abbeeni tokkonnaan eenyuun dhiira gootee na tuffatte jechuu isaati takkaatti si finceessisan jedhamu abbaa manaa ofii osummaa hiriyyaa kee baduu miti osoo hiriyyaan kee lafa nyaatte duute abbaa manaa ofii takkaatti anas si finceessisan jedhamu okay kuni dhugaa rabbi hiriyyaa kee to lafa nyaatte jecha kana fayyadamuu hin qabdu caaltuun osoo muktar waan fedhe godhe abbaa manaa ofii harka jirti ka ishee fudhate abbaa manaa isheeti hiriyyiittiin kee boone caaltuu waliin hiriyyaa na fakkaattanii abbaa manaa ofii bira jirti garuu caaltuun hagana hidhamtee dararamtee muktar akkanatti ishee hidhee harka hidhee akkanatti taa'ee bira taa'ee nyaata nyaatu caaltuun nyaata nyaachuu diddee hagana hin dubbanne muktaaritti garuu yeroo tokko illee caaltuun isaati hirummaa qabda qoy ooshen kun biyya ooshee fi biyya boone koomenti jala daagaa rakkoon ijoollee keenya dhiira maasnitti fakkaate dubartiin dhugaa dubbachuu fi abbaa manaa ishee gootummaa isaa bakka sireetti kan isheen beektu baay'een keessan immoo waan inni iltaniif na fakkaata amma oosheen kuni tarii yeroo booneen kun iyyituu waan taateef yoo isheen ebade jechuu jalqabdu faa booneen akka oosheen kun waa marakkatti intaloon jee waan dhiisu wayina fakkaata kanaafi kanarra natu si finceessisaa ka jette sinii galee kanaafu yoo rakkoo abbaa manaa yookaas immoo rakkoo haadha manaa yoo jiraate keessaaf rakkoo abbaa manaa keessanii achi mana itti hima malee natu takkaatti si finceessisaa amma bakka itti booyee akkasitti kun tiktookiin illee as yoo deemtan achi yoo deemtan natu takkaatti si finceessisaa natu hundi tiktookiin illee kanuma jedha maaliifire bakka sana argatee jechuudha uummanni dhugaa dubbachuuf booneen waa baay'eetti ariifatti hin beekna akka booneen ariifattu keessaafuu ergi deessee immoo baay'ee takka ariifatti siriyyuu ariifattu waan ta'eef ergi deessee kaatee immoo bakka dubartiin gaafa deesse hin jijjiiramti jedhu garuu booneen ittiyyuu caaltee as deebite jechuudha. Ani viidiyoo booneerraa baradhe keessa haga har'aatti jechuun viidiyoo gaafa hojjennu viidiyoon sun ilaalcha yoo qabaate jechuun namni tokko gaafa viidiyoo kee dhaggeeffatu waa baay'ee irraa barachuu danda'a. Baalagummaas haa ta'u gaarummaas haa ta'u waa baay'ee si ilaala kasi ilaalus kasi faarsus jira kasi buusus jira. waa baay'ee jira namni viidiyoo hojjetu waa baay'ee of eeggachuu qaba dhugaa rabbiin hin jira osummaa haga maal miira keessa galameeyyuu hamma kana abbaa manaa ofii ta'ee jechuun osoo nama bakkee ta'e illee homaa rakkoo hin qabu hiriyyaa koof jedhee har'a abbaa manaa koo natu si finceessisan jiru miidiyaarra bahe hiriyyaa koof jedhee jechuudha hiriyyittiin koo yoo feete lafa haa nyaattu haa duutu qileenaa seentu malee
abbaa manaa koo miidiyaa irra bahee natu si finceessa jechuun sheemi guddaa dhugaa rabbi. Booneen amma ooshiirra waan caaltu jaalattu akkas of goote garuu hin fayyadu. Ooshiirra caaltuu jaalattus ooshee ati finceessisus inni fincaa'us ati fincooftus ilmoota kun walirraa argattanii jirta waan ta'eef har'anatu takkaatti si finceessisa jechuu hin qabdu. Oosheen dhaabateetuma oosheen kunillee akkamiin na finceessista akka nama sammuun jalaa badee waa of hin beektu yoo isheeti yeroo fincooftu qoy sammuu si keessa badee yeroo ishee si finceessistu of hin beektu hanganaa gaaffii gaafattu. Garuu boonee yeroo baay'ee miira keessa galti. Baay'een keessanii koomentii jalatti ka boonee arrabsuus hin jira, ka boonee jibbuus hin jira jechuun irra caalaan namoota ka boonee faarsan osoo hin taane ka ishee jibbanitti caala. Maaliif afaan baddi waan ta'eef jechuudha. Baay'ee matakka afaan baddi. Garuu namni akkasii keessi isaa qulqulluudha jedhee yaada. Dhugaa dubbachuuf akka kootti namni akkana ariifatu keessi isaa qulqulluudha jedhee yaada. Namoota baay'ee yeroo baay'ee of keessatti dubbii qabatantu isaantu summii of keessaa qaba. Amma booneen kun afaaniin haa iyyitu iyyuu malee keessi ishee qulqulluu wayii waan taate wayii na fakkaatti. Garuu immoo bofti iyyuu daafii arraba isaa du'a waan ta'eef arraba ofii osoo eeggatanii baay'ee matakka gaara. Keessaafuu abbaa manaa fi miidiyaa irra bahanii hiriyaa ofiif jedhanii jechuun osoollee caaltuun du'aa jiraate yookaan lubbuun keessaa ba'aa jiraate ookee booneen aartiitu iyyuu jenna amma caaltuun muktaa harka jirti waan ta'eef waanummaa lubbuu ishee irra geessisuu hin qabu jechuudha. Har'a garuu hawwiin suni ka duraanuu maraatte ka Sa'idoon leenjisee as qabee achi qabee dadhabee dhiise amma Sa'idoo waliin jirtu na fakkaatti intalaan sun maraattuudha. Hawwiin sun maraattuudha. Dhugaa rabbii isin jedha duruma gaafa Sa'idoon intala sana fuudhuuf jedhee hin taatuufi jedhee viidiyoo hojjedhe. Baay'een keessan garuu hin taatiifi baga rabbi ayyuura adda si baasee koongiraagileeshin qebexxireeshin seqexxireeshin jettanii gaafa Sa'idoon intala kana an gaafa suba jibbe. Inda'uum hawwii sanaa fi ayyuu maaltu gargar go'ee jedhee viidiyoo hojjedhe. Kan amma jala jirtu tokko eenyu maqaan ishee intaloo ka hadooddu sana. Wanti doondoftuun tokko jirti amma Sa'idoo jedhee eenyu maqaa ishee abbuu maqaa ishee dagadhe waan doondoon tokko jirti. Isheenis niitiin taatuufi. Kanaafuu kan jechuun silaas namni Sa'idoo jaalate gaafa as deebee sammuun likkintu. Hawwiin kun amma albee qabattee yeroo ishee morma oosheetti wanti godha agartanii jirtan. Amma soo albeen sun akka carraa ta'e harka isheetii miliqee morma isaa xiqquma mure gurbaan kun du'e waan duune sababii caaltutti. Waan akkasiirraa bareechaa of eeggadha. Dhugaa rabbi isin jedha shamarroonni keenya. Indee albeen haasoon beeku bar. Albeen haasoon beeku qoosaan beeku albeetiin walitti hin fiigina. Miira keessas galii miira keessas galuu baadhu hiriyyittiin keessa haa duutu haa baatu albee fudhattanii nama sana baasi. Asitti si waraanna. Asitti akkana si goona amma ta'u oosheen baqatee sokkidhatee nadhoon waraante nadhoon quuftuun. Dhugaa rabbi dee maal jechuudha? Akkummaa isa albeen afaan qabu akkummaa isa albeen anas geera na deebise akka jedhuutti morma ooshee qabdee abatte intaloon hawwiin kunii jechuudha. Intaloon hawwii kana jibbaa yoo duraman dhugaa rabbi naan taatu. Maaliif maraattuudha baqaa akka nama maraatee wayii of gooti akka nama fayyaa hin qabne. Annama akkas ta'u jibbaa dhugaa rabbi. Innaa booniif oosheenillee waan lola walirraa qaban na fakkaatte oosheenillee booneeyyuu deeffachuu dadhabee rakkachuu jira. Itti murteessina sababiin isaa nama daqiiqatti si finceessisu waan jette waan ta'eef an duraan oosheen maaliif boone jechuun immooti boone. Dhugaa rabbi isin hin booneen immooti oosheeti. Dhugaa rabbi niitiin tokko biyya keenya jirti gaafa abbaan manaa ishee gabaa haqee barfate qonnaa haqee barfate bakka takka haqee barfate hin qaxaqatti reebdi. Amma booneen kun akkasii lulululululiti wanti aboo irri waan akkasiin jaalatu akkasiin ta'inaan dhugaa rabbi. Maalani boonii kana osoo ani oosheetti ni kaarraa buusa yeroo sadii anti xaaleq kalaas massalaama yaa habiibti. Kana maaliif godha jedhaan bara mee amma ooshee ergi boonee fuudhee fi ooshee durii ilaala. Dhugaa rabbi. Kanummaa har'a yoo araaraman borkaatee yaabbatti har'a yoo isheen ishee fi borkaatee yaabbatti har'a immoo hiriyyittii koo fide hiriyyittii ishee abbaa manaa ofii waliin jiraachuu jirtu kalaas caaltuun abbaa manaa ofii waliin jiraachaa jirti maaltu sin gashime naa gibba muktaar fedhu ishee qalee fedhu ishee nyaatee fedhu ishee xabbasatee maaltu ishee gashime amma kan fuutee gurbaarra albee abdii hiriyyittii kiyya baasii kan jettu dhugaa rabbi bona aarsitee miti dhugaa rabbi booneen kuni
hiriyittiin kee waa qilee wayii seente inumaayyuu akka fe'ii yoose akkas ta'umuu hin qabu bakka natu si finceessisaa daqiiqa keetti si finceessisaa ati na beekta akka si finceessisaa ture atis fincaa'e innis fincaa'e sumatu sitti fincaa'e ilma tokko sirraa argate mucaa tokko akka jibda boone dubartii akka goota of gootu tokko na jibbisiisti dhugaa rabbi indee ooshee baga rabbi si baase boo